doftoota diidaa tiyuub akkam nagaanaaf jirtanii ani galan haa ga'u egaa nageenyi waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa ga'u isiniin hin jechaatu kabajamtoota keenyaa har'a mata duree nama barsiisu kan nama barsiisu gorsa guddaan isiniif fidee dhufe egaa kabajamtoota keenyaa sanaan duratti torban kana keessa isin jalaa badiitan jira. Dhiifama guddaa isin gaafachaa too warreen haga ammaatti maatii keeyyanaaf hin taane diidaa tiyuub irratti sabiskiraayib sheer laayik gochaa too infoormeeshinii ani isiniif dabarsaa jiru kana sirnaa akka na dhaggeeffatan isiniin jedha. Egaa kabajamtoota keenya mata dureen har'aa waa'ee walqunnamtii saalaa wayita ulfaa. Walqunnamtiin saalaa wayita ulfaa godhamu yeroo baay'ee namoonni adda addaa miidhaa akka hin qabne yaada jira waan ta'eefu inni kun garuu miidhaa guddaa akka qabu qorannoon adda addaa gaggeeffamee jira jechuudha. Kanaafuu nu hunduu barumsa akka nuuf ta'u nu hunduu wanta kana dhaggeeffachuu qabna. Wantaan isiniif dabarsaa yeroo kana akka dhageessan isiniin jedha. Tole kaa karaa mata duree keenyatti haa dabarru. Waa'ee walqunnamtii saalaa wayita ulfaa gaaffii isin baay'inaan gaafachaa turtan keessaa isa tokko namoonni adda addaa na gaafachaa turanii waa'ee kana dabarsichaa ture jechuudha. Egaa walqunnamtiin saalaa hanga ji'a 4tti haadha ulfaaf mijachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef sababni isaas wayita kana ol guurran yookaan immoo tottofsiisan yookaan amaariffaan maqlashlash kan jedhamu jechuudha fi dadhabbii waan itti baay'atuuf fedhiin ishee hir'achuu ni danda'a jechuudha. Waa'ee seeks irratti jechuudha yookaan immoo waa'ee walqunnamtii saalaa irratti maadha baay'inaan ji'a 1-3 kan maqlashlash yookaan immoo tottofsiisan kun waan baay'atuuf walqunnamtii saalaa san yaaduu dhabuu dandeessi jechuudha. Garuu ji'a 4-7 dhibeewwan armaan duratti caqafaman kan akka tottofsiisa kan akka ol guuraa fi maqlashlashii duratti san jechuudha hir'achaa waan deemuuf fedhiin isaanii ni dabala jechuudha. Ji'a 8-dhumaatti gadaameessi daa'imaa baatu guddaa waan ta'eef haalli qunnamtii saalaaf mijachuu waan diduuf fedhiin isaanii akkuma akka duraanii hin ta'u jechuudha. Walumaa galatti garuu walqunnamtiin saalaa ji'aan hin daangeffamu jechuun hamma dhibeen hin jirretti walqunnamtii saalaa hanga ji'a 10tti hin dhorkamu. Garuu wayita dhibeewwan armaan gadi mul'atan walqunnamtiin saalaa gochuun dhorkaadha jechuudha. Dhibeewwan adda addaa amma haga dhibeewwan 1-5 ni jiranii kana isiniifan ibsaa. Dhibeewwan armaan gadii mul'atan walqunnamtii saalaa gochuun baay'ee dhorkaadha jechuudha. Fakkeenyaaf seenaa ba'uu ulfaa al-2 osoo ol yoo qabaatan kun walqunnamtii saalaa gochuun baay'ee dhibbaa guddaa fida jechuudha. Inni 2ffaa ulfa duraa irratti ciniinsuun osoo hin ga'in itti dhufeera yoo ta'e kun walqunnamtii saalaa gochuun baay'ee dhorkamaadha. Inni 3ffaa yoo karaa qaama isaanii dhiigni dhangala'e walqunnamtii saalaa namni sun nan godhe yoo yaade inni kunilleen qaama ishee irratti yookaan immoo gadaamessa ishee irratti dhiibbaa guddaa fiduu danda'a waan ta'eef nu hunduu wanta kanarraa of eeguu qabnaa jechuudha. Inni 5ffaa altiraasaawundiin ilaallamtee yoo of kaltiin balbala gadaamessaa irraa yookaan mucaa dursa jira yoo ta'edha. Isa kanallee altiraasaawundiin ilaallame jechuudha. Balbala gadaamessaa irratti mucaan dursa yoo jira yoo ta'e walqunnamtii saalaa gochuun baay'ee namatti ulfaata. Inni biraa garuu qunnamtii saalaa booda yoo dhiigni mul'atee fi bishaan gubbee dhangalee hatattamaan mana yaalaa deemuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa kabajamtoota keenya nu hunduu akkuma isiniin jedhe ji'a 1-3 ol tottofsiisuun akkasumas immoo maqlashlashii jedhamu kanallee waan dubartii irratti uumamuuf
walqunnamti salaagochuun baay'ee dhorkaadha. Nuunduu kana godhuu hin qabnu of taqoxaaxxaruu qabna jechuudha. Garuu ji'a 4 haga 7tti dhibeen amma isiniin jedhu kun hihirrachaa dhufa waan ta'eefu yeroo sanitti walqunnamti salaagochuun rakkoo hin qabu jedhama. Egaa kabajamtoota keenya informeeshiin har'a isiniif fidee dhufe kun jechuudha. Walqunnamti saalaa wayita ulfaa ni godhamu moo hin godhamu kan jedhamu irratti mata duree har'a kan isiniif fidee ture. Egaa kabajamtoota keenya warreen haga ammaatti anaaf haaraa taatan maatii kennaan taane akkuma dhaggeeffattan jechuudha. Voyisii yookaan immoo sagalee kiyya yookaan barumsa kana akkuma dhaggeeffattaniin yuutuubii kiyya sabiskiraayibii, sheerii, laayikii gochuudhaan akka maatiin haftaatan isin jedha. Torban gaarii isiniif haa ta'u nagaannaa jedha. Horaa bulaa nagaannaa jedha.